dabinnaa haa kennuufi rabbiin bahanii galuu dadhabuu kanammoo nu haa oolchu hundumaa keenya yuutachuudhaan saddugaa dubbachuudhaaf hedduu na magariisisaa namni akkamitti akka bahee beekamanii akkamitti akka galuu hin maal akka ta'uus hin garuu as takka tokko osoo abiyyi deeggartuu akkasitti waan ijoolleen kun wal ajjeessedha takka ajjeessetti kan dubbachaa jiranii kan duudes immoo ijoollee oromoo akka ta'eedha. Kan irraa dubbata maatii jiru jechuudha. Si jamma nuti waan akkanaa kana keessa galuun hin barbaachisu Kan duutee duutee jirti. rabbiin lubbuu ishee hamaaru Kan ajjeessitus immootu seera jala ooltee osoo wanta namni biroo irraa baratu tokko irratti raawwatame. Baay'ee dasina jiraan akka nama tokko jechuudha. Har'a wanta miidiyaa irratti hin bahe kan argaa jiru carraa miidiyaa argachuu argatanii kan baheedha kan argaa jirru jechuudha garuu warreen immoo haala kana wal lolanii hojii isaanii irraa bahanii. fi har'a mana ijaazaa keessatti rakkachaa jiran ni jiran jechuudha isa dhugaa dubbachuudha kana baay'ee tokko nagaddisiisu osoo asarrii isaaniitiin wal hin loliin asarrii isaaniitiin osoo nageenya qabanu nu ummaan itoophiyaawiin jedhamne jechuudha naa waliigaltee dadhabnee. Walii gallee hojjechuu dadhabnee kan nu jiraachisu nama biraa kan nu kaffaluu damoos nama biraa innaa osoo haala kanaan jiraannu nuti ofii keenyaa wal dadhabnee yeroo itti wal lollee deebine immoo yookiin miidhaa walirraan geessisnu hedduutu jira jechuudha. Naannoo heddummaatatiidha kan jiru jechuudha naannoo kuni sirrii miti. nuti kaayyoo ittiif biyya abaanaa qabna. Maaliif akka biyya abaanaa qabna malee kanaafi miti osoo rakkinaa yommuu ga'ee osoo wanti tokko yommuu irratti ta'e oobsinee dandeenyee dabarsuudha malee. Aarii keessa geengallee nama waan biroo raawwannee nama siliikii keessa galchuudhaafi jechuudha. Biyyaansi tokko yoo lolaa ni nutti kadhaa ta'e nuti jalaa tasgabboofnee yaada san jijjiirree yookaan immoo yaada sana deebisuu dhiisu inuma dandeenya jechuudha. Maalif fageessinee yaadna yoo ta'e maatii keenya yaadna yoo ta'e.

እና ኢትዮጵያዊ እናት እትታን አማና በቃ አካና ተኮ ናምን ከምዮን ነማ ተኡ እሳት አማና ማለ ሰባ አካስ ዋን አካስቲ ወልቆዱ ከየሳ ጎድ ጀቸው ደግሞ ሰርሬ ሚዲ እሰ ደጉ ደግሞ ደርባቸው ደርሰ ነገኘማ እዮ አርገቱ ናምን አካስቲ ዋን ተኮ ናምን ተ ጋፋ ነቄቀ የተ ኦ ተ ኦ ފሙማ እሳት እየ har'a warra miidiyaa irratti argan ta'uu danda'a garuu miidiyaadhaan alatti ijoolleen warra akkanaa kana irratti sabaan takka amaaraa taatee takka oromoo taatee gaafa waliin hojjetanii wal mormii keessa galanii ijoollee wal miidhan ijoollee hedduutu jira jechuudha kana naan beeku. Ijoollee yuutiiba kana viidiyoo kana natti dhiyaatan illee ijoolleen jirtan ijoolleen mana keessa jiran jiran hangamaa jechuudha. Sababa hin irratti ijoolleen kan wal cabsitee ijoolleen baay'ee wal miitee hidhamteedha keessa jirtutu jira.Garuun nuti kanaaf miti kan biyyaa baanuu walloluu fi miti as dhufnee xiyyee.Milola yoo barbaadan biyya galanii loluudhaan malee asitti obboleettiin kee akkuma kankee homaa homaa hin beekne keessa galee homaa akkuma isheen galtee akkuma isheen biyyatti nama hin ajjeesisiisan anis akkasuma jechuudha. kanaaf waan hin taane irratti wallullee dhugaa isa dhugaa dubbachuuf baay'ee tokko nama gaddisiisa baay'ee nama qaaneessanidha jechuudha. Lolli biyya keenya keessatti ummanni lubbuu isaanii sabaan amantaadhan sababii garagaraatiin lubbuu isaanii dhabaa jiran osoo nu gaddisiisaa jiru. Har'a nuti ofumaa keenya wal ajjeesuun baay'ee tokko ulfaata keessattu mana Mana isaanii keessatti. Nuti garuma fuulduraatiyyu isaan akkasii jedhamna walumaagalatti galatti oromoodhaan jedhamtu adii amaaraadhaan jedhamu hin jedhamnu jechuudha. Itoophiyaawwan akkasiitti akkas goote hojii akkasii irraa wal ajjeessa hin jedhamne malee jechuudha. Walumaagalatti maqaan keenya kan badu hundumaa keenya iyyuu jechuudha malee isheen akkas goote isheen akka rangootti hin jedhamu jechuudha. beekuu dandeessan amma ijoolleen tokko tokko hanga'u mana tokko tokko keessatti lolli ka'aa jiru sa'aatii isaan itti nama filatantu jira jechuudha. asumatu yu gafa biro dan fratani nuti kan hojii isaanii hojjennu hoji jachun shunti beti sani du kuda fiyacha marata ma tira kan jiru jachu ati amara dan ati oro mora jira mi saati ti gara hoji jolle furacha jira jira jachu e jolle be kitan jira jachu dan wanti kun isin ragge hille kun moti jiraachuu malta waan ta'eef jechuudha maaliif kuni gocha nuti goonu irraa kan ka'eedha lola nuti jibbiinsa nuti gaafa waliin hojjennu saboota biraa waliin qabnu kan ka'e irraa wanti akkanaa kan raawwatamu jechuudha wantuma ofii keenya ofitti fidaa jiruudha waanuma arraba keenya ofitti fidaa jirruudha biyyaaansi beekuu dandeessan ijoolleen sabaan filatamtanii hojii hojjechaa jirtan jiraachuu dandeessan. biddeen in hojjetan argachuudhaaf biyyaa baataan hojjechuudhaaf biyyaa baataa waan ta'eef hojiin hojjetamatan jechuudha. hardha isaan eenyummaa keenyaa bartee aramni eenyummaa barte bartee aatee maaradhaa aatee oromoodhaa aatee tigireedhaa jettee tiyya hanga isheen addaan of kan geenye jechuudha kuni loliinsa yookiin jibbiinsa mana tokko keessatti waliin qabnu irraa kan ka'eedha kanaaf yoo wanti akkanaa kun ta'uu hin qabuun isiniin jechuun barbaadatani. nuti kan <muchan> baaneef hojiidha fi kaayyoo biyyaa baaneef tasumaa yoo dagachuu qabnu waan biyyaa baaneef <saiden> qabna malee har'a asitti wal nyaachuu wal loluu wal ajjeesu waan garagaraa wal godhu maaliif barbaachise. Kaayyoon keenya kanaa miti nuti kan baaneef hojii fi hojiidha fi of jijjiiruudhaaf har'a bara jiraachaa osoo taane jiraachisaa ta'edha kan jiru nuti kan jiru shintibeetii beetii isaanii dhiqne osoo nu dhukkubuu dhukkubsachaa osoo dadhabnu dadhabaa osoo beela'uu nu beelawaa osoo dheebonnuu dheebochaa kan ciniinannee hojjennu boru biyya keenya keessatti gallee nama taana jechaadhaafi. Maatii keenya jijjiirra jechaadhaafi waan abjuu qabnuudhaafi waan karoora qabnuudhaafi malee kan biyya keenyaa baanii har'a waan irra baani irratti jechuudha. Biyyaa tokkooyyuu yookaan.

Sababbi namni tokko balleessan maqaan nama hundaatu bakka tokkotti kan xuraawaa mojjechuudha maaliifii kan duute waaqayyo lubbuu haamaaru garuu garuu wafuun duraatiif fooyyoo hardhamaatiin biyya keessa taa'anii intalli keenya biyya arajaastee jedhanii gaafa kana dhagaan maaltisaatti dhagaama kan duute duutee jirti hin ageessus hin agartus kanaafi miti maafo jennaaree biyya ormaa keessatti galiin lolu. santu maqaa qabas bara biyya ormaa keessatti haala kanaan osoo maatii ishee ijaan hin argin kanas taa'ee sana jechuudha na bicha ammas yoo ta'e osoo hidhamtee sun osoo argamtee hidhamtee seera jala ooltee wanta nama barsiisu tokko namoota biroottis namni boru namnis irraa barachuu danda'u tokko. Osoo itti kenname ana baay'ee tokko natti tola jechuudha danda'ame osoo gocha akkasii irratti raawwatame maalifis ilaallutis danfarreetiiyye boru gocha akkanaa irra ndebu wantiif har'a waan wanta miidiyaa irratti dhufedha kan argaa jiru Ijoolleen mana waliigaltee dhabanii bahanii har'ii mana ijaarsaa keessatti rakkachaa jiran ijoollee hedduutu jira. Gaafa baddeetiyye hojjetu damoozaa yoo namni sun rabbi isaa sodaata damooza sii kenna yoo rabbi isaa si hojjisiisee. sana booda gadis ariya jechuudha ijoolleen osoo asarri isaaniitiin waliin loliin hojii gatanii badanii makaraa kana keessa galan ijoolleen jirtu ijoolleen itti dhi'eenyan beeku jira jechuudha kanaaf kaayyoon keenya kanaamiti waan biyyaa baaneef qabna waan ta'eefi egaa hanga vidiyoo birootin walitti deemin tortii gaarii isiniifaa ta'u yondo gongoree dhiifaman isiniin